Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jaalatamtoota, kabajamtoota hordoftoota viidiyoo kanaa. Mee waan naannoo kiyya jiru kana daawwadhaa. Maaltu isinitti mul'ata jennaan, dukkana hurriiti. Dukkanni hurrii lafa golgoleessa, guyyaa halkan namatti fakkeessa. Dukkanni kufrii nama golgoleessa, baaxila dhugaa namatti fakkeessa. Gaafa passwordiin jireenya islaamummaan namaa hin galle, eeganaa ammallee baaxilli dhugaa namatti fakkaatee, jallinni qajeelluma namatti fakkaatee, eeganaa salphinni ulfinna namatti fakkaatee, ilmi namaa dhama'aa jiraata. Kanaaf wanni namni kamuu beekuu qabu, amantii dhalootaa ilmi namaa irratti uumame islaamummaa qabatuun mallattoo qaroominnaati. Mallattoo qaroominnaa kanaan jiraatuun mallattoo ifnana namni namoomummaan isaa ittiin agarsiifamuu jechuudha. Hunda keessanuu warri amantii islaamummaa bareedduu jirtan, warra islaamummaa tanaan Rabbii wal gahu Rabbi isin haa taasisu. Warri islaamummaa bareedduu tanaan ala jirtan, gara ifnana islaamummaa Rabbiin isin haa fiduun dhaamsa kiyya. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.